Wala in ittabacata yoo deemte ahwaa'ahum fadhii gartee mallee isaanii jala eega gartee mallee si dhufee booda je kitaaba irraa takka beekumsa irraa yaa maalaka waa siif hin taane minallaahi cadaaba rabbiirraa min waliyyi jechuun tumsaan siif hin taane walaa nasiirun jechuudha min waliyyiin aanaan sii tumsu jennaan Walaa nasiirun tumsaan tokkolleen gartee mallee siif hin taanee jee karaa rabbiiti. Walan tardaa yaa Muhammadii kiyya. Hayyee. Ee walan tardaa sirraan jaalatan anka jechuun ee yaa Muhammad jechuun. Yaa Muhammad sirraan jaalattu al-yahuudu yahuudaan la. Ayani quraanaa waluma dhaabbataa beek. Qiblaa gartee mallee isaanii jala deemuu dinnaan Nabii sallallahu alaihi wasallam jibbanna isaa gad jabeessan la. Akkasitti walan tardaa ankal yahuuduu jee Rabbiin. Yahuudaan sirraa hin jaalattu faranjiin ummanni kun. Walan nasaaraa beejaawilleen sirraa hin jaalattu. Takka ummanni nasaaraa jaamulleen. Akkuma gartee mallee yahuudaan sirraa hin jaalannetti nasaaralleen hin jaalattu. Hattaa tattabi'a millatahum. Hanqa karaa isaanii deemtu. Hattaa tusallii ilaa qiblatihim. Hanqa beeytal maqdisitti deebitutti sirraa hin jaalatan la. Karaa isaanii jechuun amma beeytal maqdis deebi'anii salaatu san faadha. Takka gartee mallee gaa amantii isaanii baanii. Qul ji yaa Muhammadow ati wanni attuun hin si hima. Inna hudallaahi diin rabbii huwal huda isuma qaceello jiila. Inna hudallaahi qaceelloon rabbii huwal huda isii qaceeltuma jechuudha. Wanni qaceelloo malee jiru jallina. Qul ji yaa Muhammadii kiyya innal hudaa qaceelloon Rabbii takkaa diin Rabbii huwal hudaa huwa siraatul mustaqiim isii gartee mallee karaa qaceellooti. Huwal hudaa. Wala in ittabacata yoo deemte yaa Muhammadow qaddarree atuun deemtu jechuudha. Yoo deemte ahwaa'ahum fadhii isaanii jala ahwaa'ahum jee jammii godhuun fadhawwan isaanii jechuudha. Wanni akka jammii godhuun isaan cuftinuu laa adda addaa waan jala deeman isaanummaanu bakka fadhii isaanii qeebaltuu qeebalan tawraat irraa injiilii irraas kanaaf akka dubbata. Ba'da alladhii jaa'aka eegatee mallee si dhuftee jira ceelloo si dhuftee jira min al-ilmi kaa beekumsa irraa kitaaba irraa jettus mataa quraana sanii. Maalaka siif hin taane minallahi azaaba rabbii irraa min waliyyin aanaan sii tumsu laa. Aanaan sii tumsee si fayyadu. Walaa nasiir ka aanaan ta'inilleen ka sii tumsu hin taanee jedhe. Walaa nasiir hin tumsalleen hin taane ji'a rabbiiti. Kanaaf gartee mallee dubbii yahudaa jala hin deemin toole. Alladhiinaan dubbii asii kaatu. Alladhiina jechuun isaanowwan aataynaahumul kitaaba jechuun isaaniif kennine kitaaba yaa. Yatuluuna jechuun gartee mallee ka qara'an haqqa tilaawatii haqqa tilaawatii jechuudha. Dhugaa gartee mallee qaraatii isaadhaa ka qara'ayya. Ulaa'ika ormisa yu'minuuna bihii quraana kana numa dhugoomsanii jedha. Hin didan jechuudha quraana. Numa dhugoomsan. Namni quraana dide Isaanowwan san mee akkam ta'an jennaan isaan gartee mallee warra hoongawee jedhe. Alladiina aataynaahumul kitaaba. Alladiina dubbii asii kaatu. Isaanowwan aataynaahum isaaniif kennine alkitaaba qur'aana tawraatii fi injiil faadha. Yatuluunahu tawraatii fi injiilii kana ni qara'an laa. Haqqa tilaawatii. Ka qara'an duba jechuudha ala keessidha. Ka qara'an tawraatii fi injiilii kana haqqa tilaawatii. Hoonga qaraatii isaadhaa itti dalaguudhaan ka qara'an laa haqqa tilaawatii dhugaa qaraatii isaadhaa ka qara'an ulaa'ika ummanni san ormi san yu'minuuna bihi laa quraana kana numa dhugoomsanii ekaa tawraa quraana dubbata quraana dubbata laa alladhiina isaanawwan aataynaahumul kitaaba isaaniif kennine kitaaba tawraatii fi injiili yahudaa nasaararraa yatuluunahu tawraatii fi injiili kana ka qara'an laa ka qara'an haqqa tilaawatihi dhugaa qaraatii isaadhaa ka qara'an la itti amanuudhaan itti dalaguudhaan ka ulaa'ika ormi san ormi akkasitti dhugaa qara'u san ka yu'minuuna bihi quraana kana numa dhugoomsanii jarri waluma jabeessa ni dhugoomsan jechuudha jarri duraanumaa dhugaan qara'utti hin jiran jechuusaati. Waman yakfur bihi namni qur'aana didee itti kafre fa'ulaa'ika humul khaasiruun isaan gartee mallee warra hoongawee je tole. Yaa bani Israa'iila jechuun yaa ilmaan Yaaqub takka yaa ilmaan bani Israa'iil yaa uzkuruu mee yaadadhaa ni'matii godhii tiyya gartee mallee alaykum ta isin irratti taate yaaddadha ani gartee mallee isin irratti hin tola oole wa inni faddaltukum ani isin caalchisee ala caalamiina caalama gartee mallee warra zamana irraan isin caalchisee je Yaa banii Israa'iila jechuun yaa ilmaan Yaaqub takka yaa ilmaan banii Israa'iil udhkuruu yaadadha ni'matii Ni'matiya akkas jedhame godhii tiyya yaadadha allatii an'amtu alaykum kan isinirra tola oolela abbaa keessan gartee mallee dhugaa abbootii teessan nagee baasuudhaan cinqii fir'aawnaatiif baar isaan alaakeerra tagartee mallee akkasitti qanii isinirra tola oole mi yaadadha وأني فضلتكم gartee mallee isiniin caalchiseen على العالمين caalamarraan isin caalchisee warra zamana sanii baana tole. واتقوا sodaadhaa takka eeggadhaa يوما guyyaa لا تجزي hindee لا تجزي galatan galchine نفس lubbuun takkailleen عن نفس takkaa mata bita kan taane lubbuun takkaillee lubbuu takkaaf yaa شيئا waa takkaillee la mata bita kan taane mata fura kan taane ولا يقبل منها isirraa hin qeebalamu lubbuun irraa عدل gartee mallee dhugaareettaanii gumaan takkaa iffuruun jaaniin ولا تنفعها jechuun gartee mallee isaan hin fayyaddu شفاعة manguddummaa malleeyya ولا هم ينصرون jechuun isaan gartee mallee ni tumsamayya. واتقوا eeggadha takkaa واتقوا sodaadha يوما jechuun kun أي عذاب يوم jechuun azaaba guyyaa لا تجزي hin deebisne takkaa hin furre takkaa galatan galchine نفس lubbuun takka illee عن نفس illa lubbuu takkaaf gartee mallee waa takka illee godhuu dandeenya شيئا waa takka illee ولا يقبل hin qeebalamu منها lubbuu tanarraa hin qeebalamu عدل gartee mallee iffuruun takkaa wanni iffuraniin takkaa gumaan. Ammaa irraan tana namni tokko ka'ee namni kaya akka islaamatti waa ajjeese gumaa fudhatama. Gumaa kana gisee fudhatan gagaa 100 namni san waan hin hin jirtu yoo warri san gumaa jaalata takkaan ijjeesan la yoo warri san ajjeesuu jaalata yoo warri san lakkii maan ajjeesuu naaf irraa dhiisa jaanoo gumaa garaa 100 fuudha. Takkaa waan gaara 100 qixxaawu maallaqa jechuudha kana fuudha. Abbaa san hidhuu osoo hin ta'in jechuudha. Yoon kaan ajjeesu takkaa yoo afii waan gaala sirra kunne dhiigallee irra kunne yoo jaanoo rabbiillee afuu godha. Rabbiilleen afii nu godha jechuudha. Kanaafuu kana ajjeesan illee. Arraan tanoo guyyaa qiyaamaa ta'u wanni akkasitti furan hin jirtu jira. Wanni furaniin kan jirre عدل gumaan jettee barsiisuu wanni furaniin kan jirre ولا تنفعها isaan gartee mallee hin fayyaddu شفاعة manguddummaan kaafira baanaa beeka. Maaliif nabii صلى الله عليه وسلم nabiyyoonni manguddummaa seena shariini gaarii gaarii nabiyyummaa manguddummaa seenaa jedhe عليه السلام. استكثروا من أصحاب الصالحين في الدنيا jedhe saayibban gaggaarii duniyaa irra guddisa فإنهم يشفعون بي يوم القيامة guyyaa qiyaamaa isaanii nama shaffa'a jedhe manguddummaa sii seena ilmoon illee akkasuma kanaafuu gartee mallee kaafira baana jechuudha. Tamuminaan baanu kaafira baana. ولا هم ينصرون isaan illeen tumsamanii jedhe. Gumaa yoo qabatte maara yoo marqamaan gaafatamtu. Gumaa nama kafalte egaa hiyyuusaa kafalte hiyyuusaa kafalte haaliidhaan fudhatu. Qixaaxa addunyaa fi dambii ittiin bulmaata seera gartee Bara kan dhufe. Diin lafa tanaatirraa moo akhirattis? Lakki فهو كفارة له jedhe bara. Achitti illee irra dho'iste asirra kafallaan achirratti illee sirra dho'iste. Tole. Dubbadhu yaa Muhammadii kiyya وإذ ابتلى wayita gartee mallee rabbiin kadeede takkaa rabbiin mokkore takkaa rabbiin gartee mallee dhugaa laale وإذ ابتلى wayita mokkore إبراهيم Ibraahim ربه rabbiin saadhaa isa mokkore mee yaadadhu yaa Muhammaduu dubbadhu بكلمات dubbiileedhaan ka mokkore takkaa hoo waan ajaji jedheetti kanneen ka mokkore ammas tarraa dhorkeen illee ka mokkore mee dubbadhuuf. فأتمهن jechuun isii gartee mallee فأتمهن ayyee duba gartee mallee isii haguute jee Ibraahimiin. قال jechuun rabbiin ni jeen قال rabbiin ni jee إني جاعلك jechuun ani gartee mallee siin godha yaa للناس jechuun namaafin si godha إماما jechuun dureen si godha. قال Ibraahimiin maal jedhee jennaan gisee rabbiin akkana jeen ومن ذريتي jeen hortee tiyyarraa godhi yaa rabbi. قال rabbiin dubani jeen لا ينال jechuun hin arkatu لا ينال jechuun hin gayu takkaan arkatu hin gayu عهدي irbuu kiyyatti hin gayu الظالمين takkaa baallama kiyyarratti hin gayu الظالمين zaalimtoonni itti hin gayan takkaa kaafirtoonni hin gayanii jedhe. وإذ ابتلى إبراهيم wayita rabbiin Ibraahim mokkore yaa Muhammadu واذكر jechuudha mee dubbadhu yaa Muhammad إذ ابتلى إبراهيم wayita rabbiin Ibraahim mokkore ربه rabbiin saadhaa isa mokkore la Bikalimaatiin dubbiileedhaan ka mokkore. Takkaa jechawwaniin ka mokkore jechuudha. Wanni Rabbiin Nabiyyallaa Ibraahim mokkoreen maali yoo siin jaan? Ilma qalulleen keessa jirti. San maali yoo siin jaan khamsun minal fixraa jeella. Waa 10 musliminna irraa jeen. Khamsun firraase ammas 5 mataa keessa jirti jeen. Mataa gabaabsuu, anfarroo gabaabsuu 2. Mataa gabaabsuun mokkore. Rifeensa gabaabsuun mokkore. Akkasuma ammas areeda guddisuun mokkore. Akkasuma ammas mataa bakka lamatti adda baastee kaa moggaa tana akka gad deebistee moggaa tana gad deebisuu. Tana Rabbiin itti kannee bikalimaatiin. Takka ammoo bikalimaatiin wanni Rabbiin mokkoreen ilma qalu. Ilma qalu mufrada takkuma ta'a. Yaa ilmaan hawwa waan hin taafneef. Sanillee wanni mokkoreen waajibaataan mokkorame. Kana jii. Ya kana ji kanallee gabaabsuu. 5 immoo qaama kaan keessa jirti. Istanyaa godhuu, najisa ofirraa dhiquu, takka bakka najoomte huccuu isaanii irraa muruu, qaama irraa isa muruu. Kanaan mokkori jedha. Ammas akkasuma salaanni isaanii fa'aa masgiida fa'aa ta'uu dhabuu malee ta'uu dhabuu. Kana cufa jechuudha. Bikalimaatilla jecha warra Rabbiin mokkore gizee Rabbiin mokkore. Takkaa waan irraa dhorkaatiin mokkore, takkaa dalagaatiin mokkore jechuudha. Lachuu waluma qabata. Fa'atammahunna duba dubbiilee san guute Ibraahimilla. Isii san guute Rabbilleen dubbateeti wa Ibraahim alladhi waffaa. Ibraahimiin gartee mallee kabaallama keenya guute jeela. Qaala duba Rabbiin ni jeen kunummaanu mokkorsan jela. Kunummaanu mokkorsan irraa tokko jedhanii bar. Inni jaaciluka ansiin godha yaa Ibraahimof. Linnaasi namaafiin si godha biyyaafiin si godha meenna nama kanarra. Imaaman dureen si godha jeella. Wattabi'uu millata abiikum Ibraahimaa ni jira. Qaala duba Ibraahimiin maal jee jennaan gizee Rabbiin akkana jeella. Rabbi wa min zurriyyatii jeen. Ij'al min zurriyyatii jechuudha. Ilmaan kiyya irraa godhi qajeelchu. Hortee tiyya irraa godhi jeen. Wa min zurriyyatii jechuun hortee tiyya irraayis godhi. Hortee tiyya irraa godhi jechuudha firaan hadiisi. Takkaa immoo keessa jira anillee niin ta'a niin fudha waan jette. Hortee tiyya illee akka dabartu naa godhi. Tafsiira duraa beekamaa garuu hortee tiyya irraa godhi jechuudha. Qaala duba Rabbiin ni jeen Ibraahimiin deebisaa godhuudhaaf. Gisee inni hortee tiyya irraa godhu jeen. Laa yanaalu hin arkatu takkaa hin gayu ahadi irbuu kiyya hin gayu nabiyyummaa kiyya nabiyyummaan inni durees godhu deema irbuu tiyyatti hin gayu azzaalimiina kaafirri hin gayu takkaa zaalimni hin gayu ilmaan keetirraa akka kaafiraa jira jechuutti himila ka muslimaa jira taniin si immoo ilmaan kee cufan godhu yoon godhellee ka islaamaati egaa kaafirri immoo ahadii tiyya hin arkatu baalama kiyya ka nabiyyummaadha durummaa tiyya illee arkatu jechuudha toolee dabri nabiyyummaa kaafirri hin qabu. Immoo guutuudhatti immoo laa yanaalu ahdi zaalimiin baalama kiyya guututti zaalimni baalama kiyya hin guutuudha guurama. Hin guutuudha hin gahu jechuudha hin argatu jechuudha hin guutu nabiyyummaa gisee nabiyyummaa fassarre waan tana ahadii kanarra nabiyyummaa nu yaadnu Imaamuma keessa godhee san baane. Sanuma baane jechuudha sanitti hin gahu jechuudha tole. Ayyee dubbadhu yaa Muhammadii kiyya ummata keetiif dubbadhu ma'axuufun alaa zurriyyatii la akkuma gartee mallee dhugaadha ibtalaa Ibraahimaa ka wamin zurriyyatii hin jenneere ee dubbadhu yaa Muhammadaw achuma irratti ceexxabta wadhkur takka yaadadhu dubbadhu ummata keetiif ee idh ja'alna albayta hogguu mana Rabbii beytii goone dubbadhu Mathaabatan, deebi'ii, bakka itti deebi'an linnaasi jechuun gartee mallee namaaf ka goone. Wa amnan gartee mallee ammas nagaya ka goone. Wattakhiduu godhaa min maqaami Ibraahiima. Hayyee bakka gartee mallee dhaabbina Ibraahim godhaa musallaa bakkee salaataa godhaa. Wa ahidnaa dhaabne ilaa Ibraahiima jechuun gara Ibraahim dhaabne. Wa Ismaa'iila, Ismaa'ilittillee dhaamne, qulqulleeysaa jechuu itti dhaamne, beeytii jechuun mana kiyya qulqulloomsa, warra naannawuuf, warra gartee mallee ammallee ayyee wal caakifiina jechuudha, warra gartee mallee isii keessa taa'uuf yaa wal caakifiina, warra gartee mallee dhugaadhaan naannawu, caakifiina xaa'ifiinaan tokkuma yaadame, caakifiina jechuun tattaa'uudha masala, warrukkaci warra rukuuca godhuuf, Ey warra salaatu jechuudha. Warrukkaci sujuud warra rukuu'a godhee salaatuuf isii qulqulloomsaa ka jenneen. Sanillee gartee mallee mi'e dubbadhu. Wadhkur yaadadhu dubbadhu yaa Muhammadaw. Idh ja'alna albayta ogguu beytii goone wa min zurriyyatii san irratti atfiidha. Egaa achi walitti hidhaadha. Ogguu goone mana Rabbii mathaabatan deebi'ii ey maraaji'a linnaas dha. Bakka namni itti deebi'u. Namni fadhu dhiyaa jiraatu, fadhu bahaa jiraatu, fadhu kaabaaf kibbaa jiraatu, kaabuma garagala jechuudha. Rabbii akkas godhe. Qiblaa takka godhe jechuudha Rabbiin tokkichummaadha jedhan. Mathaabatan linnaas la bakka deebiidhaa namaaf jechuudha. Wa amnan nagee nama ammas ka goone man dakhala kaana aamina. Namni achi seene illee nagee aba. Hin tuqamu jechuudha. Yoo niifi nama ajjeese seene immoo kanuma achi seenee nama dhaban ga'a. Aaminan bakka nagee ka goone nama jechuudha. Wattakiduu ammallee ka godhadhaa jennee mee dubbadhu. Dubbadhu fumma keeti. Min maqaami Ibraahiima bootaa Ibraahim salla bakka Ibraahimiin irra dhaabbatee beeytii ijaare san musalla bakkee salaataa godhaa ka jenneen dubbadhu. Aayanni kun gartee mallee Umariin nabii gaafateeti sababa Umar irra dhufte laata. Yaa ergaa Rabbii sila wattakadnaa min maqaami Ibraahima musallaa jennaan Rabbiin akkasi buuse jechuudha. Musalla wattakiduu min maqaami Ibraahima musallaa jee Rabbiin. Bakka san gartee mallee musallaa bakka salaataa godhaadha namni danda'e maqaama sanis salaata. Yoon kaanoo dirree san bakka isin si fuute cuftinuu maqaama Ibraahimii jedhe ifin darrinaa jedhe. Wa'ahidnaa ayyee ni dhaamne dhaamse dhaamnellee dubbadhu yaa Muhammad umma keetiif ilaa Ibraahiima gara Ibraahim ka dhaamne la wa Ismaa'iila Ismaa'ilittillee ka dhaamne ilma isaati an xahhiraa beeytiya qulqulleessaa jechuu mana Ka'abaadha lixxaa'ifiina jechuu warra naanna'uuf ayyee wala caakifiina warra isii keessa taa'uuf la ibaadaadha jechuudha. Warra rukka'a sujuud warra salaatuuf rukka'a jechuun amma lamaan kana keessaa dubbachuun salaata irraa dhiisee la rukuunis salaata malee taare hin ta'u sujuudnis hin ta'u. Aakifiin immoo. Warra naanna'u. Aakifiin naannoo jira. Warra taa'u. Warra taa'uuf guju. Warra I'tikaafa i'tikaafa keessa taa'uuf immoo. Warra i'tikaafa keessa taa'u. Warri isa keessa taa'u ibaadaan. I'tikaafa keessa allubsu bil masjid i'tikaafa. Warra rukka'a sujuud warra gartee mallee rukuu'a godhuuf sujuuda warra sujuuduuf illee wayita qulqulloomsaa jennee. Jala lamaan kana salaata irraa dubbachuun isii lamaan kana ammallee salaan hin taane la. Rukuu'a ammallee salaan hin ta'u. Sujuuda ammallee hin ta'u. Kanaaf jajjabduu kana dubbate malee gaa salaatuma itti fedhamansi. Warra salaatu qulqulleensaa jennee jennee. Tole. Musallaan mate. Musalla bakkee salaataa. Bakkee salaataa jechuun rakaata lamaan san baana. Rakaa lamaan sanii. Baana. Rakaa lamaan sanii lakki. Qiblaan karaa san hin jiraatu. Qiblaan karaa cufan. Qiblaan karaa cufan. Hulaa jechuudha. Bakka salaataa jee wanni tuqeef salaatuma rakaata lamaan san baana. Rakaa lamaan tayyee san baana. Xawaafa san. Tahajjii san baana. Sama baana. Takisu min maqaami Ibraahim jechuun qaama. Dirreen sochooftuun immoo dirma salaati gosi mijjeesu. Godhaa jechuun watti dhaabne. Qiblaa karaa san garee caa godhaadha moo ichi irratti. Ichi dhaabbadhaa tuma kaaba deebi'a jechuudha. Karaa cufaan immoo bakka salaati. Namichi jiru kaaba deebi'a. Waajiba amma. Lakki boosunnaa. Bakkummaa namni itti deebi'u ammaas ka achi jala jiruu fi kaas jiruus beektii san guutuudhaa bar bakka itti garagalanii jiraame. Namni beektii bira jiru zaata beektii deebi'a la. Karaa cufaanu. Zaatuma beektii san irraa qaba bakka itti addeellatee imaamni erguu dhaabbatu dhaabbatu jira salaata immoo waajiba kana. Imaamni karaa cufaan. Imaamni beektii dura naannawa ji. Uummanni immoo karaa cufaan akkasuma naannawa. Bakka irra Dhagaa kaasuu tokko yeroo Guyyaa tokko guyyaa gadi xaawaa irraa bakka xawaafa irraa eegalti. Hajarul Aswad irraa eegalti isee eegalti. Yamaaniyyeen irraa. Ifi akkanaa miti laa. Akkanaa miti si walakkaa ta'e akkanaa miti immoo kanuma malee. Imaamni kanuma dhaabbata. Imaamni yeroo hunda Imaamni bara. Guyyaa kaayyoo gamanaan ejje. Haa ta'u akkanatti shafaaftu malee kan isi shiri hin jedhu malee salfii taateetuma isuma garagalan jedhu. Ee salfii har. Salfii akkasuma shiriidhaan salfii isaanii shiriidhaan. Bakkuma hunda yoo itti salaatuun taate jechuudha. Bakka hunda yoo itti salaatu imaama gad salaatan kan cinaan hoo. Beektii salaatu jedhanii maal ibaa? Laal wanta bar. Qaru bal imaamni bar beektiin tana yoo nama. Imaamni beektii tana dhiyaatee achi fuulatti as deebi'ame. Beektii fi imaama gidduu namni seenee fuulatti deebi'uu hin danda'u. Achi yoo oguu karaa kanaan. Oguu karaa kanaan kaa beektii dhorkaa imaama kana kenneera. Tarruma imaama irraa imaama duuba ta'an tolaatitu shir imaama dura jee malee isaaf imaama iddoo isheen ta'e isaaf beektii iddoo isheen Hin seentu. Hin seentu. Beektii nama yoo mana taate mana kana gizeen akkatti itti maxxanee ijjeessi salaatu. Uummanni mana kanaa shir jaanii bire. Na beektii gidduu namni tokko hin jiru. Itti aanu jira. Hin jiru jechuudha. Tole. Wayita gartee mallee Ibraahimiin juumee dubbadhu yaa Muhammadu. Rabbi jacal yaa Rabbi godhi. Ayyi haadhal balada jechuun kaabaa ganda kana godhi. Aaminan jechuun biyya nagaa godhi. Warzuq jechuun gartee mallee razaqi takka dhiyani. Ahlahu warra gartee mallee biyya tanaa. من الثمرات midhaanowwan adda addaa. Man aamana minhum, nama isaanirraa dhugoomse, takkaa nama isaanirraa amane, billaahi, rabbitti razaqii jeen, واليوم الآخر, guyyaa akhiratti illee. قال, rabbiin dubbii Ibraahim tun hin taane jeen gaafa. من كفر, nama goyta kafrellee numaa razaqa je. ومن كفر, nama kafrellee ni razaqa. فأمتعه, nin qananiisa, قليلا, waa xiqqoon qananiisa, dunyaa waa xiqqo isun. ثم أضطره jechuun eegana gartee mallee isaan geeysa, takkaa isaan deebisa, gara gartee mallee azaabaatiin deebisaa je. وبئس jechuun waa hammaate, المصير, ayyee deebiin gartee mallee jahannam ta'uudhaaf hammaate je. وإذ قال إبراهيم, dubbadhu yaa Muhammadow, wayta Ibraahimiin je, رب اجعل, ummata keetii dubbadhu, قصة إذ قال إبراهيم, oduu wayta Ibraahimiin je, رب اجعل, yaa rabbi godhi, هذا البلد, ganda Kacabaa kana godhi, هذا البلد, ganda Makkaa kana godhi, آمنا, biyya nagayaa godhi. Ee, ganda kana jechuudha harimaa fi waan moggaa siif baana. وارزق, ammallee dhihanii je, takkaa nyaachisi, takkaa dhihansi, أهله, warra biyya tanaa, من الثمرات, midhaanawwan adda addaa la. ثمرات jechuun gosawwan adda addaati, xaafii, garbuu, maal kana cufa walitti qabata. Ee, kana cufa gartee mallee biyya Makkaa warra mimxaasillee nu jira yaan innaa du'aa rabbiin ta'u mimxaasisa kana oomishu namni. Ee, bakka shimbirraa dhaqa. يجبى إليه من كل maal jedhe anuraan من كل فج عميق. Namni sakkamatti riskiin akkasuma jaa waan hin jirre hin jirtu. Isheen achitti gaafa hajii waan akkasuma hin jaan jee, nuti amma dura du'aa nabiyallaa Ibraahim hin finne, nabiyallaa Muhammad amma dura qollofii jirti jaan jee. وارزق, dhiyaansi, من الثمرات, midhaanawwan adda addaa, من آمن منهم jedha, nama isaanirraa dhugoomse rabbi qa takka rabbitti amane isaan razaq, واليوم الآخر ka amane razaq, akkana jedhanii kadhate la. قال, duba rabbiin jee, ee, dhuga ba'an ta'anii razaqa warra amane. ومن كفر jeen, nama kafrallee numaan razaqaa jeella, nama kafras ni razaqa. فأمتعه, nin qananiisa, قليلا, waa xiqqoo nin qananiisa. ثم أضطره, eegana isaan deebisa, takka isaan geeyse jettusmata, إلى عذاب النار, gara gartee mallee azaaba ibiddaatiin geeysa. وبئس, waa hammaate, المصير, deebiin gartee mallee jahannam ta'uudhaaf waa hammaate. Rabbiin tole. Subhaanallah.